akkaataa namoonni baratanii beekumsa Oromoo kana arganii akkasumas beekumsa addunyaa Ameerikaa, Awurooppaa fi sadarkaa addunyaa fiinceen irra jirtu yeroo argan wanti akka gadaa isaanii mi'aawu hin jiru. Wanti gadaa caalaa just beekamtii wanti gadaa erga waa hunda arganii booda wanti gadaa caalu akka hin jirre erga arganii booda gadaa sanitti akka namni hundinuu deebi'u fi nama dhiibanii warri immoo reeftana sadarkaan barumsaa isaanii illee sadarkaa gadaanaa ta'e akkasumas hubannoo addunyaan qabne immoo seera falaasama Giriikii yookiin falaasama achi alarraa itti dhufe kanatu jabaa itti fakkaatee itti mul'ata. Ka biraa immoo kanarratti ani yaadni biraa wanti ani akka gaafii fittillee isin gaafachuu barbaadu. Mee namni tokko fakkeenyaaf biyya alaa keessa yoo jiraatu waa'ee sirna gadaa haala kamiin barachuu danda'a? Eessa dhaqee? Fakkeenyaaf namoonni keenya yeroo baay'ee gariin dandeettii dubbisuun qabanii gariin immoo haala ittiin dubbisan hin beekanii akkaataa kamiin mee namni waa'ee sirna gadaa osoo barachuu fedhe akkamiin barachuu danda'a? Egaa kuni inni jalqabaa barumsa jechuun barate jechuu qofa otoo hin ta'in waan baratte saniin uummata kee tajaajiludha. Uummata kee gaafa tajaajiltu gahee guddaatu sirra jira. Sigalee baay'inaan hayyoonni uummata sana keessaa bahanii uummata rakkoo uummata sanaa xiinxalaniiti. Sana booda yaa uummata koo rakkoon kee kana kan immoo keessaa bahuu dandeessu kan tarkaanfattee boru egere. Iddoo kana geessu yoo karaa kanaan deemu fardee isa jedhudha. Karaa kanaan namni Raamishii jedhamu tokko jira. Raamishiin kun biyya kana otoo jennu hiriyaan Raamishii kun Raamishiin egaa hayyuu beekamaa Xaaliyaaniiti. Hayyuu beekamaa Marksistii beekamaa ture. Hiriyaan isaa walaloo barreessee walaloon isaa suni Smaagilti ta'ee achiin booda Najib Hakimaat jechuun immoo barreessaa Turkiitti. Innis Marksistiidha. Inni Noobel Piraayizii fudhateera. Najib Hakimaat kuni. Najib Hakimaat kan inni walaloo sana afaan Faransaayitti hiikee gama tokkoon Noobel Piraayizii akka inni fudhattu kan isa gargaare walaloo Faayisaati. Faayisaan kun Oromoodha. Biyya Xaaliyaaniitti kan du'edha. Kana seenaa kana yeroo biraatti deebina. Hundaafuu Antoniyoo Giraamishii akka jedhutti namni hunduu hayyuudha jedha. Maaliif hundumtuyyuu beekumsa qaba waan tokko irratti. Inni qotu qonna irratti, inni bocu bocuu irratti, inni suphee suphee irratti waan beeku qaba. Garuu jedha. Namni hundi gahee hayyummaa sana hin bahani. Haa beekanii malee gahee hayyummaa sana hin bahani. Gahee ammayyaa garee hayyummaa sana bahuudhaa fi waan uummanni barbaadu san qorattee barbaaddee kana jettee ittiintee achiin booda qindeessitee fuutee deemtee bu'aa itti agarsiisuu qabda. Kana gaafa taatu immoo keessumaa barreessatti bu'aa dachaadha hin baanke. Maaliif barreessan tokko mootii biyya sanii caalaa uummata sanaaf yaadaa jedhama. Lammaffaa immoo akka barreessattati yeroo tokko duubaa dhiibuu qabda. Yeroo tokko immoo dura deemtee butuu qabda jedhu. Kana waan ta'eef egaa uummanni keenya hayyuun achi keessaa bahe kun keessattuu qaroon. Iddoo gurguddaa ga'e kun waa'ee gadaa kana caalaa kan sirritti kaasu waan karaan karaa sanaan ala waan nutti mul'anneef karaa sanaan ala Oromoon fooyya'ee hawaasa gaarii, dinagdee gaarii, siyaasa gaarii ni qabaatanne waan iyyaanne. Maaliif Oromoo qofa otoo hin ta'in akkuma isin jedhu kun Ameerikaanotti deebi'aa jirti isin irraa baranna jechaa jirti. Kanaaf hunduratti qorannoon fakkeenyaaf ani hojjatee paartikilfaama na gaafataniiru caalaa itti fayyadamuuf jechuudha. Kanaaf barumsi
Ishii xixinnoon kuni yookiin warri gajjallaa kuni barumsi faranjii kun yoo xinnuma baratte fakkeessuu si barsiisa si galee. Faranjii fakkaachuun akka faranjiitti kolfuun akka faranjiitti nyaachuun akka faranjiitti uffachuun beekumsa warri itti fakkaatu jira. Kanaa fi isa sana waan of keessaa qabu garuu miti. Inni guddaan of ta'uu waan qabu sana fuutee gabaabaa kan malee kanumaa kan ormaatti kan argaa magaati isaa miidhagu. Kanaaf sana karaa saniin itti adeemna gara barumsaa kan Finfinnee keessa lammaffaa maal ture jiru? Yaa akkamiin barachuu danda'anii kan jedhu. Eessa akka itti barachuu danda'anii egaa ba'aa guddaan nurra jira ammallee. Fakkeenyaaf ani kitaaba tokko warra afaan Oromoon nageenyeef jedhee afaan Amaaraatiin nan qopheessee jira. Gaafii Amaarri qabu kuni yookiin uummanni Oromoon taane qabu kuni. Gadaan maalii eessaa dhufe akkamitti hojjataa fakkeenyaaf kan nama ajaa'ibu mana hidhaan qabu mana bakka namni balleessus hin hidhamu sii galee nama hiitee hin barsiistu kuni iseensi guddaadha namaaf namni mana wayiitti galchitee waggaa kudha shanitti cuftee dallaa wayii keessa jiraachisuun namummaan ala namaaf yaaduun ala nama. Waan guddaa otoo haala taa'ee namni suni otoo qotee otoo boce otoo daldalee waan guddaa hojjetu tokko callistee achi keessa kaa'uun waan nama salphisuun. Namaayyuu immoo waan balleessin hayyakka tokko hin qabne immoo fuutee achi keessa kaa'uun caalaa waan yaraadha beektaa. Kanaaf gadaa kana qabu gadaan mana hidhaan qabu kana amma nuti afaan Amaaraatiin. Barreessinee dhiyeessuu dandeenya. Filmii afaan Amaaraatiin guddinee dhiyeessuu dandeenya. Afaan Ingiliziitiin barreessee addunyaa dhiyeessuu dandeenya. Filmii afaan Ingiliziitiin hojjennee dhiyeessuu dandeenya. Akkamitti waan gaarii gadaan waan ilma namaa Oromoo qofa otoo hin ta'in ilma namaa guutuu akka fayyadu itti agarsiisuu dandeenya. Fakkeenyaaf Sacred Days of the Abbaa Gadaarraa maal jedhaa? Tell to the world dedeeti addunyaa guutuutti himi. Wanti kun akka uummata gaarii ta'e akka waan gaarii ta'e. Si dhagaa baatani isi akka gabuuyyaa tokko isaanii ta'e carraan isaanii inni dhuma addunyaa kan ittiin of baraaruu dandeessu gadaa akka ta'e hanga bartuutti isi gaaf tokko isaanii galaa. Kanaaf. Amma akkasii jedhu addunyaa kanatti deebitee isarraa barachuudha kan isheen feetu. Restorative justice kana. Punitive justice dhiisaa jiru namni. Adabbii dhiisaa hawaasa keessatti nama gorsanii nama dagaagsanii fakkeenyaaf nama walajjeese gumaan araarsanii inni du'ee yaadaa inni jiru suni akka jiru horatu akka lammaffa waan ta'e waan sanatti hin deebiinanii. Garuu naannarraa yoo irratti amma gadaawwan hin jirre namni mana keessa inni qaba. Jimboo namootaa kudha manna hidhaa ture dhimbaa jimboo namoonni inni du'a. Isaa ofirri isaa jiranii isa ajjeese sana jechuudha. Jimboo namoonni dabaree isaa inni dhama. Kanaaf iyyuu xaxaa keessa hambaane keessa jira ilmi namaa haala kanaan. Kanaaf hambaasuu danda'u gadaadha. Mee Tokko waanti karaatti dabalu kaatii barsiisuu dandeenyu keessattuu yoo hayyoonni keenya kompiitara irratti beekumsa qabanni. Hayyee Dr. Galatooma baay'ee akkuma jettan barbaachisummaan sirni gadaa uummata Oromootiif qabu baay'ee murteessaadha. Mee gadaa kana amma fakkeenyaaf warri biyya alaa ittiin bulu yoo barbaade uummanni biyya keessaa ittiin bulu yoo barbaade adeemsisaa maal fa'atu godhamuu qaba haalli ittiin. Uummanni yeroo ammaa deebi'ee sirna gadaatiin ittiin buluu danda'u carraan inni qabu maal fa'a? Gaaffii gaarii Oromiyaa keessatti wanti hojjetaa turre kana ture. Fakkeenyaaf naannoo Shawaa kanatti iddoo baay'eetti Shawaa Bahaa, Shawaa Kibba Dhihaa, naannoo akkasii iddoo tokko tokkotti deddeebisaa jirra. Aanaa irratti deebisaa jirra. Maalii namni yoo barbaade karaa saniin deemu jechuudha. Achirraan iddoo gadaan itti laaffee
che amma de visato re cara dan bidollo de ne dan bidollo ti ama para darbe da down de snejra ilubba bori de gadan no jijer kavera jimmatti tanno kanafe tan salale kanasemne fikati lafaju kenani fi acci gadan de bi ojechu jal kavera akasamasi gara si bale kadate mudani otojenu arsi di ta kana duruma yujera agasun denisa himbarne accette wantendi si pensi faccio troppo assumo allontanato da parte fai da che sa che corteni radete sala che sa io che acci parte tocco gira acci che sa namoni acci che sa galani adanu kanani korke heddu acci satu ni acci mboda putin gadala bani apo gadala labani namni korke acci sepi namni namba acci sekita kuma kita kapal wele ma gadani namati kuma sotto akani murtesse dagura fechu daguma niyo kusagara kara tapara dagurati dagura nama toko yo ajestete gandano kuma sotto mati kanaf porke so ajeste kuma sotto maka falta echu kanaf e tadaga fajarani ummatche simkunate sadapo de namni korke ajesu de dis ama korke dur badde turte sune korke amma horani nando dibashani ti olto jira korke Jor garu kawedan raega turani mali ega turani indandeñi garamayya kana indandes ka kanati gochu dandesu he kanati foyesu kanati jichiru dandesu kharatu mambe kun kharatu kanama etti opursabu he kanani gahala kanani rcd hakesa rumaju chira agama gara bali kana tarnaw la feture isastem ne paradarbe madola bute mani apotin gada nistre ka la ke devisani jallan me ta gapama kantau yo gada ka ba te gada matikelta keti ani fakenya amma gada ka ba gada tula magesedera gada tula pakistan mo melano kanaw gadam ko gadai tanu echuda kanafi gadai ke barbade gadai tigalt kangocha jeru siro demne jaru kana gadan ke mali esa misensi ke kami genetikan gafa nu misensa sanan ijarra echuda yo ma namni misensa kabu suwa ga gutu mangutu tinjeru yotai barajal kaba kana baragadana chitti jaramu kana akuma galchal kaba tilalabeti akka gadana anno sanatti makasani mugafi chura mugafi sana bodai san hindemu barresuni baragada sanite kay sota ga afurtamauli ala sanin filatame fi chimbodai sangada sana akachitti namni adabe ku namni safube ku akagege sugochun sana boda suta suta gada takade bi namni gocha turre masakasumatti fufa jereteni yada kana kanatti jira ga chasa kana ijaru da hala kana de majer aye bare dada kabramo akuma ma isin kasu fiyal tankanatti sirna gada ke satti wanti goda maru ba ena mabonsa adunya ratti mo activismin ijolen sadarka garagara ti tundani osa oromo study association waldalen garagara kuninin jirani yoro tokoto kwa yo concepti barumsa kana lela like learning is ama barumsi ke san kana mota garagara wanti addogodu barumsi ke san falasamni kesa acci baye jechada waye sirna gadale barumso kesa qabate barumsa baratan san sirna gadati walbira qabsiftani wande martani fi prejerin inni umaru ummati chebratille fudata margate khara he dumbu ummatoro mo busar fakenyam namito ko lawyeri e bifame doktoran el barumso faranji kana qofa barate like akka sadarka guddati tifa ummata biratille sosochi garagara goda mara garu barumsi moderni sirna gada of kesan kamne me akami ibsam tegas akumandura sinjere da kuni sigale baracho echu lamme of tajajelu fi le of tajajelu from kabo yo ketimbo no ketimbo chechu fakana barkan kaba nya simbasi chimbasi sa sana jechu fi taun kabo
Harvard barsiistee, Oxford barsiistee hiikan qabu yoo lammiikeettiin tajaajilin jechuudha. Kanaaf akka Oromootti amma hayyuun Oromoo baay'een itti deebi'aa jiru. Fakkeenyaaf amma Hoosaa mataa isaa dhiyoo fudhatteette Hoosaan yeroo dheeraadhaaf waa'ee gadaa kana dhaadheessaa ture. Akkasumas immoo abbaa gadaa asitti Ameerikaatti affeeruudhaan Oromoo taasisee akka dubbisan akka gadaa deebisanii koree ijaaran akka godhee ture. Hoosaan gara kanaan galateeffatamuu qaba. Yeroo baay'ee dhimma kana dhimmi kun isaaniif ishuunii ta'a. Haa ta'u garuu walumaa galatti beekumsi amma jiru kun egaa beekumsi baay'ee amma babal'atee guddateera. Guddachuu qofa otoo hin ta'in akkuma addunyaatti iyyuu waggaa torba torbaatti dachaadhaan guddataa. Beekumsi kanaaf namni walumaa galatti gadaa qofaa baratus hin jennu maaliif rakkoon Oromoo gadaa qofaan furmaataan argatu gadaan gargaaru malee gadaa qofaan miti furmaataan argatu fakkeenyaaf rakkoo fayyaa namni qabu rakkoon fayyaa sun karaa fayyaatiin furmaata argata. Karaa seera ammayyaa kana yoo qoratate namni qoratu sun mirga isaatis beekumsas. Kanaaf norkitu garuu fayyaa fi gadaa walitti qabdee si hojjette inni immoo caalaa si gammachiisa. Maaliif amma dubartiin Maartaa jedhamtu tokko biyya Norway kana jiraatti abbaa warraa ishee biyya Ameerikaa kana barsiisaa Tarjee Asteeboo jedhama. Amma Tarjee Asteeboo haati warraa isaa Maartaan kun faranjiidha. Fayyaa fi gadaa wal qabsiistee hojjette. Gadaa keessatti dubartiin Oromoo fakkeenyaa fi nama ittiin wal qunnamtii saalaa gochuu barbaaddu jiraate waan dubbattu qabdi hin barbaaddu taanaan waan dubbattu qabdi sana bira darbee dhufeenna gara siinqeeshitti deemti. Kanaafiyyuu sana bira darbee innis hin deemu kuni. Walqunnamtiin saalaa yookiin gudeeduun hin jiru Oromoo keessatti. Ayyee akkuma beekamu gaafiif deebii bareedaa goone isin immoo ol qusachuu barbaanna. Because wanti amma nu goonu kun akka interviiwuu osoo hin ta'in barumsaa waan itti fufuu qabu. Guyyaa har'aa gaafiif deebii keenya asuma irratti xumurree kutaa itti aanutti immoo waa'ee qaalluu waa'ee ateetee. Waahee siiqee akkasumas gahee dubartoonni sirna gadaa keessa qaban waahee qanafaa achirraan immoo yoo yaada biraallee fakkeenyaaf warra biyya alaa kana amma ijoollee biyya arabaa jiran biyya kaayiroo ameerikaa awustiraaliyaa iddoo garaagaraa jiran karaan isaan waahee gadaa kanarra ittiin hojjetan yoo jiraate adeemsa tokko tokko waliin irra mari'anna. Mee guyyaa har'aatiif kutaa lammaffaa fi dhaamsi dhumaa kan qabda yoo jiraate dabarsaati sirba tokkollee nu affeeraati. Interviiwii kenna kaarraa asuma irratti dhaabna jechuu barbaada. Egaa dhaamsi ani qabu gadaan taarii gadaa injifannoo nuuf haa ta'uun jedha. Sanaan ala sirriin ani qabu keessa koo kan deebi'aa yeroo amma sirbaalii birraati. Oromiyaa ishee jedhu sana. Oromiyaan biyya keenyaa diinni ishii diina keenyaa kan jedhu sana. Silaa kan gadaan ture garuu keessa koo waan deddeebi'aa jiruu fi sanaan ala kan Oromoo Keeniyaa qabda kan gadaa faarsan tokko. Sirba gadaa faarsan hin barbaanna intarneetii irra dhabu. Yoo qabaachuu baatte siin ergaa isa sigaa filateera. Kanaaf dhaggeeffattoonni keenya nagaa nuutaa horaa bulaa gadaan gadaa nagaa gadaa gammachuu gadaa gaarii gadaa injifannoo isiniif haa ta'u. Ayyee Dr. Tafarii Mokonnin Dr. Tafarii Nugutee dhiifama dogongora. Yeroo hedduu maqaan wal nama fakkaata. Guyyaa har'aallee gaafiif deebii akkasumas barumsa bal'aa waa'ee sirna gadaa irra nuu kennitaniif hedduu isin galateeffadha. Horaa bulaa dagaagaa isiniin jedha akkasumas dirqama guddaa nu dhaloota qubeetiif
kennaartanii dirqama kana nullee fudhannee akka galmaan geennu abdii qabna. Yeroo gaarii qabaadha. Akkasumas kutaa itti aanullee waa'ee amma dhimma kaasnee kanarratti itti mari'annu ta'a. Nagaan bulaa, horaa bulaa, dagaagaa siin jedha. Nagaatti, nagaatti. Egaa namni wanti inni gochuu qabu namni keenya caalaa gadaa dhaadheessuu qaba. Maalii fi akka baay'inaan arginutti amma dhaadheessaa hin jiran. Afrikaan kibbaa Ubuntu baay'ee dhaadheessu. Maandeellaan dhaadheessaa ture, Deesmoon Tutuu dhaadheessaa ture, namoonni biroos akkasuma dhaadheessaa turan. Even global konseptii kan godhe mataa isaatiin Deesmoon Tutuudha. Deesmoon Tutuu jechuun egaa nama qabsoo Afrikaa kibbaa keessatti gahee guddaa qabuudha. Nama amantiiti. Nama amantii ta'e garuu amma namoonni tokko tokko maal jedhu gadaan akka waan seexanaa fa'aa warri ilaalan jiru. Deebii namoonni tokko tokko amantaa keessa hirkame ati kiristaanaa miti ati islaamaa miti akkamitti gadaa akkas goota warri jedhan jiru. Gadaa fi amantii waliin qabatu. Abbaan gadaa islaama ta'uu danda'a, kiristaana ta'uu danda'a, peentee ta'uu danda'a, waaqeffataa ta'uu danda'a. Maalif kuni dhimma bulchiinsaati, dhimma siyaasaati. Gadaa jechuun jechuudha. Kanaafiyyuu namoonni tokko tokko yeroo dhaadheessan hin argu. Garuu Afrikaa kibbaatti Ubuntu hedduu dhaadheessanii Ubuntu nama addunyaa guutuutti beekamaa ta'ee jira. Gama biraatiin gaachaa yoo fudhanne biyya Ruwaandaa keessatti kan isaan rakkoo isaanii furmaata ittiin laataniidha. Furmaata ittiin argataniidha. Maaliif achitti dimokiraasii dagaagsine jedhanii dhimma afaanittiin uummaticha walitti buusan Ruwaandaa keessatti. Dhimma walitti bu'iinsa Ruwaandaa keessa ture walitti bu'iinsa gosaan ka'e otoo hin ta'iin hundeen isaa maalidha inni afaan Ingiliizii fayyadamna afaan Faransaayii fayyadamnaadha. Afaan Ingiliizis kan Ingiliizotaati afaan Faransaayiis kan Faransaayiitooti. Kanaaf duuba isaa kan jiru maal inni fedhii afaaniitii jechuudha kan duuba jiru. Booda irraa kan walitti taasisu dimokiraasii ammayyaa kana yookiin maalii gargaara otoo ta'in isaanis akkuma Oromoo kana waan gachaa jedhamu qabu isa walitti araarsu. Kanaaf iyyuu hundi keenya iyyuu nuti xinnaa dhabdaan otoo jedhiin abbootiin siyaasaa keenya abbootiin diinagdee hayyoonni bebbeekamoon gadaa dagaagsuu qabu, gadaa kunuunsuu qabu. Artistoonni keenya gadaa kunuunsuu, gadaa faarsuu qabu. Kanaaf amma fakkeenyaaf artistoonni tokko tokko warrumti na dubbisan iyyuu jiru. Anis immoo baay'ee kanan jajjabeessu jiru kan gadaa irratti fuulduratti hojjanna jedhanii garuu gahaa miti kana caalaa hojjatamuu qaba gadaa irratti jireetin yaada. Hunduma caalaa faarfamuu waan qabuuf otoo hin ta'in bara kanatti faayidaa waan nu qabuuf. Hunduma amma fakkeenyaaf kaleessa asii isteetii kan jiraadhu kana waan tokko tokko natti himaa turan akkamitti namoota hidhuun akka makaanu isaan nuuffisiisee sanarraan baasii guddaa akka isaan baasisaa jiru. Kanaaf iyyuu gadaarraa barannaa, Afrikaarraa barannaa. Warroota uummata akka Peruufaa keessa jiraatan Booliviyaa fakkeenyaaf akkuma namma siin jedhe kana Booliviyaatti Booliviyaan beekamtummaa kennuudhaan amma caasaa indiijinees poolitikaal siistamii kana yookiin sirna siyaasaa ganamaa jennaan sirna siyaasaa ganamaa kana beekamtummaa kennuun mootummaa keessatti hammachiistee hammatamee jira. Keenyas Oromoo amma waan kana hammachuu qaba. Siyaasni Oromoo kuni yookiin caasaa mootummaa Oromoo kuni gadaa hammachuu qaba. Kanaaf isa keessatti otoo hammachiisanii caalaa fudhatama argata. Kanaaf asitti amma akka gadaa faarraa baranna jedhanii amma wajjiniin hojjechuudha walii gallee jirra. Dhimma kana kanarrattis fuulduratti yeroo gadaan tuulamaa faalli kennu namoota asii fuunee asii bultoota komuniitii kan nafaa fuunee argisiisuu dandeenya hundaafuu
addunyaan iyyuu duubatti deebi'ee ilaalaa jira. Ameerikaa guddittiin kun iyyuu dimokiraasiin ammayyaa amma baay'ee faarsan kun rakkoo isaaniitiif formaata waan hin taaneef kan hin kennineef deebi'anii beekumsa ganamaa kana beekumsa siyaasaa bulchiinsa ganamaa kana irraa barachuu qabna jedhanii gara gadaatti deebi'aa jiru. Nuti immoo waan harkaa qabnu kana dhimmi gannuuf hin qabnu. Kanaaf iyyuu hundi keenya iyyuu xinnaa guddaa otoo hin jedhin qabaataa otoo hin jedhin itti deebinee uumamaan keenya kana faarsuu dagaagsuu ittiin hojjechuu qabnaa waan jedhu hin qabu. Ayyee galatooma asirratti immoo yaa'inni dabalataan an kaasuu barbaadu. Yeroo tokko tokko Oromoo is civilized or evilized waan jedhu jira. Oromoon kun hin qaroome moo hin seexanoome. Yeroo tokko tokko akkaataa namoonni baratanii beekumsa Oromoo kana arganii akkasumas beekumsa addunyaa Ameerikaa, Awurooppaa fi sadarkaa addunyaa fiinxeen irra jirtu yeroo argan wanti akka gadaa isaaniin mi'aawu hin jiru. Wanti gadaa caalaa just beekamtii wanti gadaa erga waa hunda arganiin booda wanti gadaa caalu akka hin jirre erga arganii booda gadaa sanitti akka namni hundinuu deebi'uu fi nama dhiibanii warri immoo reeftana sadarkaan barumsaa isaaniillee sadarkaa gadaanaa ta'e akkasumas hubannoo addunyaa hin qabne immoo seera falaasama Giriikii yookiin falaasama achi alarraa itti dhufe kanatu jabaa itti fakkaatee itti mul'ata. Kabiraan immoo kanarratti ani yaa'inni biraa wanti ani akka gaafiitittillee isin gaafachuu barbaadu. Mee namni tokko fakkeenyaaf biyya alaa keessoo jiraate waa'ee sirna gadaa haala kamiin barachuu danda'a? Eessa dhaqee? Fakkeenyaaf namoonni kenna yeroo baay'ee gariin dandeettii dubbisuun qabanii gariin immoo haala ittiin dubbisan hin beekanii akkaataa kamiin mee namni waa'ee sirna gadaa osoo barachuu fedhe akkamiin barachuu danda'a? Egaa kun inni jalqabaa barumsa jechuun barate jechuu qofa otoo hin ta'in waan baratte saniin uummata kee tajaajiludha. Uummata kee gaafa tajaajiltu gahee guddaatu sirra jira. Sigalee baay'inaan hayyoonni uummata sana keessaa bahanii rakkoo uummata sanaa xiinxalaniiti. Sana booda yaa uummata koo rakkoon kee kana kan immoo keessaa bahuu dandeessu kan tarkaanfattee boru egere. Iddoo kana geessu yoo karaa kanaan deemte isa jedhudha. Karaa kanaan namni Giraamishii jedhamu tokko jira. Giraamishiin kuni biyya Xaaliyaa kana otoo jennu hiriyaan Giraamishii kun Giraamishiin egaa hayyuu beekamaa Xaaliyaaniiti. Hayyuu beekamaa Marksistii beekamaa ture. Hiriyaan isaa walaloo barreessee walaloon isaa suni Smaagilti ta'ee achiin booda Najib Hakimaat jechuun immoo barreessaa Turkiitti innis Marksistiidha. Inni Noobel Piraayizii fudhateera. Najib Hakimaat kan inni walaloo sana afaan Faransaayitti hiikee gama tokkoon Noobel Piraayizii akka inni fudhattu kan isa gargaare walaloo Faayisaati. Faayisaan kun Oromoodha. Biyya Xaaliyaaniitti kan du'edha. Kana seenaa kana yeroo biraatti deebina. Hundaafuu Antoniyoo Giraamishii akka jedhutti namni hunduu hayyuudha jedha. Maaliif hundumtuyyuu beekumsa qaba waan tokko irratti. Inni qotu qonna irratti, inni bocu bocuu irratti, inni suphee suphee irratti waan beeku qaba garuu jedha. Namni hundi gahee hayyummaa sana hin bahani. Haa beekanii malee gahee hayyummaa sana hin bahani. Gahee ammayyaa garee hayyummaa sana bahuudha fi waan uummanni barbaadu san qorattee barbaaddee kana jettee ittintee achiin booda qindeessitee fuutee deemtee bu'aa itti agarsiisuu qabda. Kana gaafa taatu immoo keessumaa barreessatti bu'aa dachaadha ba'an kee. Maaliif barreessan tokko mootii biyya sanii caalaa uummata sanaaf yaadaa jedhama. Lammaffaa immoo akka barreessattati yeroo tokko duubaa dhiibuu qabda. Yeroo tokko immoo dura deemtee butuu qabdaa jedhu. Kana waan ta'eef egaa
ummanni keenya hayyuu achi keessaa bahe kun keessattuu karoon iddoo gurguddaa gahe kun waa'ee gadaa kana caalaa kan sirritti kaasu waan karaan karaa sanaan ala waan nutti mul'anne karaa sanaan ala Oromoon fooyya'ee hawaasa gaarii diinagdee gaarii siyaasa gaarii ni qabaatanne waan iyyaanne maaliif Oromoo qofa otoo hin ta'in akkuma isin jedhu kun Ameerikaanotti deebi'aa jirti isin irraa baranna jechaa jirti. Kanaaf hunduratti qorannoon fakkeenya kan hojjate paartikilifaama nagaafataniiru caalaa itti fayyadamuuf jechuudha. Kanaaf barumsi ishii xixinnoon kun yookiin warri gajjallaa kun barumsi faranjii kun yoo xinnuma baratte fakkeessuu si barsiisa si gale. Faranjii fakkaachuun akka faranjiitti kolfuun akka faranjiitti nyaachuun akka faranjiitti uffachuun beekumsa warri itti fakkaatu jira kanaa fi isa sana waan of keessaa qabu garuu miti inni guddaan of ta'uu waan isaan guddee gabaabaa kan malee kanuma akka barbaatti kan argaa magaati isaa miidhagu kanaaf sana karaa saniin itti adeemna gara barumsaa kan. Akkamiin barachuu danda'anii ka jedhu. Eessa akkatti barachuu danda'anii egaa ba'aa guddaan nurra jira ammallee fakkeenyaaf ani kitaaba tokko warra afaan Oromoon nageenyeef jedhee afaan Amaaraatiin aanan qopheessee jira gaafii Amaarri qabu kuni yookiin ummanni Oromoon taane qabu kuni. Gadaan maalii eessaa dhufe akkamitti hojjataa fakkeenyaaf kan nama ajaa'ibu mana hidhaan qabu mana bakka namni balleessus hin hidhamu sii galee nama hiitee hin barsiistu kunni iseensi guddaadha namaaf namni mana wayiitti galchitee waggaa kudha shanitti cuftee dallaa wayii keessa jiraachisuun namummaan ala namaaf yaaduun ala nama. Waan guddaa otoo haala taa'ee namni suni otoo qotee otoo boce otoo daldalee waan guddaa hojjetu tokko callistee achi keessa kaa'uun waan nama salphisuun. Numaayyuu immoo waan balleessin hayyakka tokko hin qabne immoo fuutee achi keessa kaa'uun caalaa waan yaraadha beektaa. Kanaaf gadaa kana qabu gadaan mana hidhaan qabu kana amma nuti afaan Amaaraatiin. Barreessinee dhiyeessuu dandeenye. Dhiyeenya afaan Amaaraatiin guddinee dhiyeessuudhaan afaan Ingiliziitiin barreessee addunyaa dhiyeessuu dandeenye. Filmii afaan Ingiliziitiin hojjennee dhiyeessuu dandeenye. Akkamitti waan gaarii gadaan waan ilma namaa Oromoo qofa otoo hin ta'in ilma namaa guutuu akka fayyadu itti agarsiisuu dandeenye. Fakkeenyaaf sakireeddeetoon abbaa gadaarraa maal jedhaa? Tell to the world dedheeti addunyaa guutuutti himi. Wanti kun akka uummata gaarii ta'e, akka waan gaarii ta'e. Si dhagaa baatanii dhiisi. Amma gabuuyyaa tokko isaanii ta'e carraan isaanii inni dhuma addunyaa kan ittiin of baraaruu dandeessu gadaa akka ta'e hanga bartuutti dhiisi. Gaaf tokko garuu isaanii galaa. Kanaaf. Amma kosii jedhu addunyaa kan itti deebitee isarraa barachuudha kan isheen feetu. Restorative justice kana. Punitive justice dhiisaa jiru namni. Adabbii dhiisaa hawaasa keessatti nama gorsanii nama dagaagsanii fakkeenyaaf nama wala jeese gumaan araarsanii inni du'ee yaadaa inni jiru sun akka jiru horatu akka lammaffaa waan ta'e waan sanatti hin deebi'anii. Garuu naannarratti amma gadaawwan hin jirre namni mana keessa inni qaba. Cimboo namootaa kudha manna hidhaa ture dhimbaa cimboo namoonni inni du'a. Isaa uffata isaanii jedhanii ajjeessa isaanii jechuudha. Cimboo namoonni dabaree isaanii dhama. Kanaaf iyyuu caqaa keessa hambaane keessa jira ilmi namaa haala kanaan. Kanaaf hambaasuu danda'u gadaadha. Mee waan caasaa. Garuu karaa. Tokko waan irratti dabalu kaatii barsiisuu dandeenyu keessattuu yoo hayyoonni keenya kompiitara irratti beekumsa qabanni waan. Hayyee Dr. Galatooma baay'ee akkuma jettan barbaachisummaan sirni gadaa uummata Oromootiif qabu baay'ee murteessaadha. Mee
gada kana amma fakkenya kuwarri biyyaala ittiin bulu yoo barbaade ummanni biyya keessaa ittiin bulu yoo barbaade adeemsisaa maal faatu godhamuu qaba haalli ittiin ummanni yeroo ammaa deebee sirna gadaatiin ittiin buluu danda'u carraan inni qabu maal fa'a? Gaaffii gaariidha. Oromiyaa keessatti wanti hojjetaa turre kana ture fakkeenyaaf naannoo Shawaa kanatti iddoo baay'eetti Shawaa Bahaa, Shawaa Kibba Dihaa naannoo Amboogas iddoo tokko tokkotti deddeebisaa jirra. Aanaa irratti deebisaa irra maali namni yoo barbaade karaa saniin deemu jechuudha. Achirraan iddoo gadaan itti laaffee amma deebisaa turre karaa dambii tolloo deemnee dambii tollootti yaama bara darbee gadaa hundeessinee jirra. Ilubbaa booriitti deebi'ee gadaan hojii jalqabeera. Jimmatti xannoo kan hafe naannoo Salaalee kanas deemnee fiigee lafa ayyuu kennanii fi achi gadaan deebi'ee hojjechuu jalqabeera. Akkasumas gara Arsii Baalee kana deemuudhaan otoo jennu Arsii lixaa kana durumaayyuu jira. Agas hundeen isaa hin banne. Achitti wanti dinsifadhu tokko qorkeen badeet Shaalaa keessaa yookiin achi paarkiin tokko jira. Achi keessa namoonni achi keessa galanii danuu kanaanii qorkee hedduu ajjeesaa turanii achiin booda abbootiin gadaa lallabanii namni qorkee ajjeese fi namni nama ajjeese qixaa gumaa qixa qabaalu amma gadaanii namaa fi kuma soddoma kan murteesse daguudhaaf jechuudha. Gumaan iyyuu gosa garaagaraa qabaa daguudhaafi daguudhaan nama tokko yoo ajjeesitte naannoo kuma soddomaati. Kanaaf qorkeessi yoo ajjeesite kuma soddoma kafaltaa jechuudha. Kanaaf kana gaafa jedhanii uummaticha siin fudhate sana booda namni qorkee ajjeesuu dhiise. Amma qorkeen dur baddee turte suni qorkeen amma horanii naannoo 500tti oltu jedhama qorkeen. Yoo garuu qaawwadhaan irraa egaa turanii maalii egaa turanii hin dandeenye gara ammayyaa kanaan hin dandeessu. Kan natti gochuu dandeessuu fi kan natti fooyyessuu kan natti jijjiiruu dandeessuu karaa dhuma uummanni beekuun karaa dhuma ganama ittiin of bulchaa dhufe kanaani. Egaa haala kanaan Arsii Dihaa keessa durumaayyuu jira gama gara Baalee kanaa. Xannoo laafee ture isas deemnee bara darbee madda olaabuu deemanii abbootiin gadaanis ture gaafa deebisan ijaaru ilaalameera. Gabama kan ta'u yoo gadaa qabaatte gadaadhumatti galta. Ani fakkeenyaaf amma gadaan qabaa gadaa tuulamaa keessa jira gadaa tuulamaa keessa immoo meel faana. Kanaaf gadaan koo gadaa ittaanu jechuudha. Kanaaf gadaa kee barbaaddee gadaatti galta. Kan gochaa jirrus yeroo deemnee ijaarru kana gadaan kee maali eessa miseensi kee kamii jenneeti kan gaafannu miseensa sanaan ijaarra jechuudha. Yoo omaa namni miseensa qabuus waa guutumaan guutuutti hin jiru yoo ta'e bara jalqabaa kana bara gadaan achitti ijaaramu kana akkuma jalqabaatti ilaalameeti akka gadaa naannoo sanaatti maqaa sana moggaafi jechuudha. Moggaafi sana booda isaan hin deemu barre suni bara gadaa isaaniiti. Ga'eessota waggaa 40 olii haala saniin filatamee fi achiin booda isaan gadaa sana akka achitti namni aadaa beeku namni safuu beeku akka geggeessu gochuun sana booda suuta gadaatti akka deebi'u namni gochaa turre ammas akkasumatti itti fuufa jedheetiin yaada. Kanatti jira caasaa kana ijaaruudhaaf haala kanaan deemaa jira. Ayyee bareedaadha. Kabiraammoo akkuma isin kaasuuf yaaltan kanatti sirna gadaa keessatti wanti godhamaaru baay'ee nama boonsa. Addunyaa irratti immoo aktiivisimiin ijoolleen sadarkaa garaagaraatitti hundaa'anii OSAA Oromoo Study Association waldaaleen garaagaraa kunniin hin jiranii. Yeroo tokko tokko amma yoo koonseptii barumsaa kanallee ilaalle learning amma barumsi keessan kan namoota garaagaraa wanti adda godhu. Barumsi keessan falaasamni keessaa achi ba'ee jechaadha. Waa'ee sirna gadaallee barumsa of keessa qabate
barumsa baratan san sirna gadaati wal bira qabsiiftanii waan deemaartaniif pireeshariin inni uumaaru uummaticha biratti illee fudhatama argatee karaa hedduun bu'aa uummata Oromoo buusaara. Fakkeenyaaf namni tokko looyarii eebbifamee doktoraan barumsa faranjii kana qofa baratee akka sadarkaa guddaatitti fa'a uummata biratti illee sosochiin garaagaraa godhamaara. Garuu barumsi moodarnii sirna gadaa of keessaa hin qabne mee akkami ibsama? Egaa akkuma dura siin jireenya kuni siigalee barachuu jechuun lammii ofii tajaajiluuf malee of tajaajiluuf ta'uun qabu yookiin boonuu ittiin of jechuuf kan baay'inaan qaba ani asiin barsiisa. Sana jechuuf ta'uun qabu Harvard barsiistee, Oxford barsiistee hiikan qabu yoo lammii kee ittiin tajaajilin jechuun. Kanaaf akka Oromootti amma hayyuun Oromoo baay'een itti deebi'aa jiru. Fakkeenyaaf amma Hoosaa mataa isaatiin yoo fudhatte Hoosaan yeroo dheeraadhaaf waa'ee gadaa kana dhaadheessaa ture. Akkasumas immoo abbaa gadaa asitti Ameerikaatti affeeruudhaan Oromoo taasisee akka dubbisan akka gadaa deebisanii koree ijaaran akka godhee ture. Hoosaan gara kanaan galateeffatamuu qaba. Yeroo baay'ee dhimma kana dhimmi kun isaaniif ishuunii ta'a. Haa ta'u garuu walumaa galatti beekumsi amma jiru kun egaa beekumsi baay'ee amma babal'atee guddateera. Guddachuu qofa osoo hin ta'in akkuma addunyaatti iyyuu waggaa torba torbatti dachaadhaan guddata. Beekumsi kanaaf namni walumaa galatti gadaa qofaa baratus hin jennu. Maaliif rakkoon Oromoo gadaa qofaan furmaataan argatu gadaan gargaaru malee gadaa qofaan miti furmaataan argatu. Fakkeenyaaf rakkoo fayyaa namni qabu rakkoo fayyaa sunii karaa fayyaatiin furmaata argata. Karaa seera ammayyaa kanas yoo qoratame namni qoratu suni mirga isaati. Mirga isaatis beekumsas. Kanaaf norkitu garuu fayyaa fi gadaa walitti qabdee si hojjette inni immoo caalaa si gammachiisa. Maaliif amma dubartiin Maartaa jedhamtu tokko biyya Norway kana jiraatti abbaa warraa ishee biyya Ameerikaa kana barsiisaa Tarjee Asteeboo jedhama. Amma Tarjee Asteeboo haati warraasaa Maartaan kun faranjiidha. Fayyaa fi gadaa wal qabsiistee hojjette. Gadaa keessatti dubartiin Oromoo fakkeenya fi nama ittiin wal qunnamtii saala gochuu barbaaddu jiraate waan dubbattu qabdi hin barbaaddu taanaan waan dubbattu qabdi sana bira darbee dhufeenna gara siinqee isheetti deemti. Kanaaf iyyuu sana bira darbee innis hin deemu kuni. Walqunnamtiin saalaa yookiin gudeeduun hin jiru Oromoo keessatti. Ayyee akkuma beekamu gaafiif deebii bareedaa goone isin immoo ol qusachuu barbaanna. Because wanti amma nu goonu kun akka interview osoo hin ta'in barumsaa waan itti fufuu qabu. Guyyaa har'aa gaafiif deebii keenyaa asumarra xumurree kutaa itti aanutti immoo waa'ee qaalluu waa'ee ateetee. Waahee siiqee akkasumas gahee dubartoonni sirna gadaa keessa qaban waahee qanafaa achirraan immoo yoo yaada biraallee fakkeenyaaf warra biyya alaa kana amma ijoollee biyya arabaa jiran biyya kaayiroo ameerikaa awustiraaliyaa iddoo garaagaraa jiran karaan isaan waahee gadaa kanarra ittiin hojjetan yoo jiraate adeemsa tokko tokko waliin irra mari'anna mee guyyaa har'aatiif kutaa lammaffaa fi dhaamsi dhumaa ka qabda yoo jiraate dabarsaati sirba tokkollee nu affeeraati. Interview kenna gaafa asuma irratti egaa dhaabbisee kan hin qabu gaarii gadaan hin qabu haa ta'u jedha. Sanarra sirrii kan taa'u keessa koo kan jiraa yeroo keessaa irraati Oromiyaa sana. Olka'uus gaddisuus abjuun kiyyaasuma. Abbiin koo hawwiin koo suma galmi kiyya si obsuus.
Chofa si la buna gode via via da ke namu ma ko da be ambangella la me la be ha takia boboyan jirat